Hadiisni sadaffaadha jee. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم. كنت خلف النبي jechuun dhugaadha nabii rabbii duuba gaa boodaaniin ta'e jee. يوما Guyyaa tokko nabiyyi rabbii boodaaniin ta'e jee. قال Faqaala nabiin rabbiin jee. يا غلام Yaa gulaamu jechuun yaa mucaa kanana jee. إني أعلمك Inni ucallimuka jechuun an siin barsiisa jee. كلمات Kalimaatiin jechuun dhugaadha kalimoowwan rabbiin isiidhaan si fayyaduun si barsiisa jebboleessoo. احفظ الله Mucaa gartee duuba gaammallee bakka ballaqinsaan gahin gartee duuba gaammallee gulaam jaaniin ijoollee gartee bakka dhiiraa hoggaan gahini. Haa yakkaannaan inni ucallimukaan siin barsiisa kalimaatiin jechoowwan hedduu tan rabbiin isiidhaan si fayyaduun si barsiisa. احفظ الله Kunoo sun kanumaa ihfadillaa qaalii rabbii tiifadhu jee. يحفظك Yaafadka rabbiin si tiksaa hamtuu duniyaa tan hundarraahu si tiksaatii duuba gaammallee qaalii rabbii tiifadhu jechuudha duniyaa tanaatu cinqii heddummaataa jechuudha bargaabboleessu. Yoo gartee duuba gaa rabbiin tiifatin cinqii duniyaadhaa tana keessaa bahuu hin dandeessu. Gufuu hedduudha qabdi ta deemisa nama dhoorkitu qoree gufuu kana hedduu qabdi. Tanaafuu gartee duuba gaammallee tana dawaan siidhaa maali ihfadillah. Ihfadillah amrii rabbii tiifadhu jechuudha ihfadka rabbiin si tiksaa jee. احفظ الله Ihfadillah jechuun namni wanni irra jabduu wanni namni fedhu lubbuu tana dadhabbii isii waan beektuuf lubbuun wanni isiin jaalattu nama isii tiksutti haa jiru. Eenyuun na tiksaa gad hin ciiftu bar yoo nama namaa si tiksaa yookaan alli na gahe jechuu beekuu baatte wayi gad ciifti taa'aa bulti taa'aa bultii bar. Tanaafuu gartee duuba gaammallee isiin waan dadhabina si'ii beektu jecha nama isii tiksutti haa jiru. Tanaafi gartee duuba gaammallee ihfadillaha. Rabbi tiifadhu atummaan yahfazka rabbii si tiksaa. Waardiyaan kee eenyu rabbi. Atummaan gartee duuba gaammallee kuulii rabbii ta'e ooluu rabbii keessa oolii je. Kana jeeni. Haayee. احفظ الله Akkanaan naan dhugaadha. Akkuma namni gartee kuulii isaatti naman dhiifnetti gartee duuba gaa hanga danda'utti irra du'aami. Tanaafuu gartee duuba gaa rabbiin kuulii isaatti naman dhiisu jechuudha. احفظ الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب جتشو سنقا. ومن يتق الله أما ربي تفتشون تقوى ربي ومن يتق الله يجعل له مخرجا يجون تقمته ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. هيا احفظ الله احفظ الله جتشون أمري ربي تفتشو تجده جتشون ربي نقرتا تجاءك جتشون فول دري خيتك قرتا ثم برجل يجوز هيا بالحفظ والعون يجون قرتين بقى تخافي غرغار ساني ثم سبير جراج إذا سألت yogguu waa takka kadhachuu feete immoo jee rabbuma kadhadhu waan biraa nama biroo biratti fi laffayniiti rabbuma kadhadhu jebboleessu maaliif gartee duuba gaammallee namni hin qabu rabbiitu waa hunda qaba rabbuma kadhadhu lianna faaqida shee laa yucxii namni humaa hin qabne maal sii kan nama bira humaan jiranii namticha humaa bira hin jirretti waywaatini nama isa waa bira jiran san kadhadhu jechuu bar karaa bareeda qaceelche karaa ajaa'ibaa karaa laffaatiin qabne nama qabu dureessa qabu yoo kadhatte hoodhooti hangana hoodhoo deemuma siin jedha ka humaan qabne hoo ka humaan qabne taraa takkasitti aara waywaanni kee kunuu ni aarsa mashaqqaadha jechuu gaabboleessu ifin mashakkin jechuu bakka san deddeemte li'anna faaqida shee'i namni humaan qabne laa yucxiihi jechuun wanni sii kennu hin jirtu jechuu gaabboleessu haya. وإذا استعنت Yoggaa waa takka gargaarsifachuu feete jechuudha gartee duba gaa isaa sa'alta. Hogguu gartee kadhachuu feete waan namni irratti hin dandeenye keessatti waan namni namaa kennuu hin dandeenye. San yoggaa kadhachuu feete fasa'alillah. Ammoo gartee duba gaa abalu kitaaba kana naa as kenne abalu gartee duba gaa waan kana ni qabdaamee kan jechuun abalu qalama naa laadhu jechuun kun waa humaan qabu beek inni dandeessaa mi ati harkaa qabda. Haayya maal jettan. وإذا استعنت ومن سألكم بالله فأعطوه نما كان من ما قرتي دوبا قام ملي وايسن كانت كنافج كان صلى الله عليه وسلم لا يرد سائلا خنتا اندي بسجيمره waan namni harkaa qabu edaan gartee aboo anta ashrakta ati sharraysiifte akkaminna waa kadhatta wayi jeeni hin jenneeni bar warri dhufee rasuula kadhatu hedduu tanaafi waan namni irratti hin dandeenye keessatti kennuu namni hin dandeenye keessatti waa takka hoggaa kadhachuu feete fas'alillaha jechuun rabbuma kadhadhu jechuu gartee duba gaammalle rizqii faa madda rizqii faa naa banii dhukkubsataa kiyya faa naa fayyisii Kana nagaa faa gartee duba gaa naa kenni kun waan namni irratti hin dandeenye. Kana gartee duba gaa ammallee Rabbi malee nama biroo kadhachuun haraami jechuudha. وإذا استعنت فاستعن بالله. وإذا استعنت jechuun waa takka gartee tun gargaarsifachuu hoggaa feete waan namni irratti hin dandeenye keessatti فاستعن بالله Rabbuma qofaan gargaarsifadhu. وعلى Nama biraatiin hin gargaarsifatin jechuudha. Yommaan tana gartee duuba gaammallee namaan waan sa qalama sannaa kennu, huccuu sannaa kennu, kophee sannaa kennu, yookaan ba'aa tanaan fuudhiitiin irra kaa yoo jettu kun haraaminaa ni qaba. Hin qabu jechuudha. Maaliif hadiisowwan biraa keessaa baase kan waan namni irra danda'u. واعلم jechuun ati beeki. أن الأمة Ati qalbiidhaan hubadhu jechuu bar. أن الأمة jechuun ammallee gartee duuba gaa ummanni kun jechuudha. لو اجتمعت أن الأمة jechuun ammallee ummanni لو اجتمعت jechuun odoo walii galte. على أن ينفعوك على أن ينفعوك jechuun si fayyaduu irratti odoo walii galte. بشيء Waa takkaan si fayyanna ja'anii odoo sanirra walii galanii ummanni dachiirra jiru hundi. Haa. لن ينفعوك لم ينفعوك si fayyaduu hin dandayanii. إلا بشيء إلا بشيء waan قد كتبه الله لك. كتبه الله لك. Rabbiin gartee duuba gaa siif katabe malee. Saniin malee si fayyaduu hin dandayanii jechuu hubadhu jee. Amma kun maal jechuun qalbiidhatti ulaa cufee gartee qalbii ceceetu san tabakkayyuu dhaabbattu san wayiin harkadha jettee wayiin harkadha jettee ija tana keessaas gaduma buuti magaalaan numa dhayti dikee irraan numa dhayti bakkayyuu numa dhayti qalbii sanitti ulaa cufee bakkayyuu fiigaa ooltus waan duraan sii katabame malee humaan harkattuu akkan hoggaa jee qalbii nu keessatti hin qabne qabee bar dawaa ta'e jechuudha. Dawaa qalbiiti imma kun qadarri qadaratti amanuun qalbiidhaaf gartee kanaa dawaa akka qalbiin hin maraanne bar. Shakarri kun odoo sirra kutu, bololli kun odoo deemu odoo deemu booda ibidda sammuu qabsiisee bar nama meeqa maraachee bar nama meeqa maraache. Kanarraa kanumaan dawaatti godhe jechuudha. Qadara kana qadarri dawaa namaa ta'a gartee maati haaya. وإن اجتمعوا Nama fooqii 10 ijaarate ka 20 fooqii oloon 20 ijaarate hoggaa gad aniin namuma inni niin namuma samaariin ta'e ani hoo yookaan if dhiifteeti rabbummaan kunuu haqan dalagu itti si geessi. Haaya, akkanni akkas hin barbaachisu. Haaya, maaliif wanni kun hundi dur dur katabamtee dur qaddaramtee kutte duri qaddaramte. Nama garii jarjarsee kennaaf, nama garii irraa booda aansee kennaaf, namu hasawuma dandeettii isaatti yoonii fi abaluuf har'aan tana biliyoona kennee anaaf maa biliyoona hin kennin jechuun hin taatu. Si humniti teen jabaatin, si leenjii horiidhaan fudhatin, yoo fedhee fuudhee sirra kaaye horiin sun si jeesa sin ajjeesu gaara mixiirra mee ammaan tana 100,000 kaaye ni duuti ni duuti moon qophitti haajamtii jechuudha. Nama qopheesseetiif akkasi kaaya Rabbiin لذو فضل على الناس. Aya sani aya. وإن اجتمعوا Yoo walii galan ammoo على أن يضروك yoo walii odoo walii galani على أن يضروك si miidhuu irratti odoo walii galani بشيء بشيء walii wahiin si miidhuu irratti odoo walii galani لم يضروك لم يضروك si miidhuu hin danda'an إلا بشيء قد كتبه الله إلا بشيء waan قد كتبه الله عليك jechuun Rabbiin sirra katabee malee si miidhuu hin dandayanii jechuudha. رفعت الأقلام. Akkanaami waan Rabbiin sirra katabee malee sumaa miidhuu hin dandayanii. رفعت الأقلام jechuun gartee duuba gaa akkanaami. رفعت الأقلام jechuun qalamni bar fuudhamtee jechuudha. Qalamni maqaadira wahii qalamni taheenya wahii katabdu fuudhamtee dur katabamte odoo namuun uumamin odoo duniyaanuun uumamin katabde jechuudha. وجفت الصحف. وجفت الصحف jechuun ammallee xalaayaanuu goggoyde katabbiin sun jiituu miti jechuun waan silaanii haqamtiyen. Tanaafuu gartee duuba gaa ammallee wanni jijjiiramaan jirtu jijjiirama irraa gartee amani jechuudha. Kanuma keessatti yoo du'aa'ii godhattees rizqii yaa Rabbi naa kenni jettee du'aa'ii godhattees tana keessa barakaan sii godha, barakaan keessa sii godha. Hanguma sii katabame san keessatti barakaan sii godhama. Umriidhaas hanguma sii katabame san keessatti barakaan sii godhama jechuudha. من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Namni rizqiin aanaa bal'attuu barbaade, umriin tiyya booda aantuu barbaade, rahima isaa haa maxxanfatu jechuun barakaadhaa keessa godhamaafi jechuudha. Barakaa keessa godha jijjiiramni hin dhufu. الترمذي. رواه الترمذي jechuun Tirmiziidhaan odeesse. وقال حديث حسن. صحيح. وقال حديث حسن صحيح، حديث قرتي حسن لذاته، ذات ذات حسن، صحيح لغيره شواهد شاهدان سيئته يجو. وفي رواية غير الترمذي. وفي رواية غير الترمذي يجو رواية ما ترمذين تين افتاد كهيزا نجرا. احفظ الله. احفظ الله أمري ربي تفدو يجو جرا. تجده أمامك. تجده يجو ربي نقرت أمامك يجو فول دوري خيز قرتا تجاك الريم وإذا إذا أمامك يجو. تعرف إلى الله. تعرف جتون ببيكمي إلى الله قرى ربي ببيكمي. الرخاء. يقاد الدهاد إلى الله قرى ربي تمر رخاء جتون زمن بل إنا خيست زمن بل إنا قرتي دوبا عمل بل إنا خيست جرت قرر كون سن قبتين زمن أن كيز قرى ربي تد الدهاد عبادة ربي جبه سيجو زمن وياك عبد زمن راحاك عبد زمن قوفك عبد خنا خيست عبادة ربي جبه سي خم فياك عبد ما يعرفك في الشدة. يعرفك يجون ربيني في السدي هيسا في الشدة يجون زمن ركودا خيسا في السدي هيسا زمن ركودا خيسا سبيخ يجون في السدي هيسا يجون نما قرتي دوبا قاملني هقا ركودا تديسن يرو بلودا تقرتي دوبا قاملني بوتا يرو ركو تديسن يرو بلو تجار قرأتني جان نماز يرو بلو يرو ركو نمن برن يرو بلو آتي نما برن يرو بلنا خيسا جرت سنيفو ربي عبادة ربي خيست أورو ربي خيست يرو بلنا خيسا قبدو خن قوفا قبدو خن دنديتي قبدو خن ملي فيا قبدو يرو سنيف أورو ربي خيسا بكمي جتشو قبلو. ها. وعلم. وعلم جتشون أتبيخ جين. أنما أغطاك. أنما أغطاك يجتشون ونقاف دراسا قلم نقاف دراسا سرت كتمين كقاف سدبري. لم يكن. لم يكن ليصيبك خسيتك انتاني قبك بعد وان قافل نان كتب مني أرنا كتب من وان فقود قبك بعد وجن. وما أصابك. وما أصابك يجون أما اللي قلت دوبك أما اللي واني قافل ستك أموسي كتب مي. لم يكن ليخطئك. أبدا قلت دوبك أما اللي سندمرتو بك رزقك وشعراج قلوا لي نفوني سنلا رزقي قرأ أمني خين جبر قدرت أمني جرا رزقي وشعراج قلوا لي نفوني جان وشعان سوطنا فردي قلوا لي يبولولا قلين سندم خانا أكانوا ما وجهين هم قبسي فوتوا مالي تقوش عاد أفورون دنديسو. وعلم. وعلم جتون أتبيه. أن النصر. أن النصر جتون تم سركتون. مع الصبر. أمو قادرتنا ختمامي. أني قادري درنا ختمام ترزقيني أنقا سلاو دلقا أولوز أنقا در سمالين أركدو. جتة تاون برباجب. واجب سببتون. سببا واجب ربي نور. خانو ما قادر ختمه. رزقي بربادا جئين ورو وجبسي. لبوتنا تسع جئين ورو وجبسي. قادر رجعت دوما قام لين سببا واجب أجد. آية. مع الصبر. أن النصر يجون أما اللي قلت دوما قام كان أن تم صار كاتون. مع الصبر. مع الصبر يجون أما اللي أبصر كاتون أن وجين جرا. أن الفرج. وأن الفرج يجون أما اللي قلت كنامي وأن الفرج يجون. أم فرماتر كاتون. يبدر فرماتر كاتون. مع الكرب يجون بعد الكرب يجي إنك سر دبرته تاج. وأن مع العسر. وأن مع العسر يجون وأن بعد العسر إيجا جبينياتي. يسرا. إيجا جبينيا ركون أنا هجوج أم تبودا. يسرا يجون أما اللي بل إنا جري يجوا بيكي يجي بنيسون. دبيتنا هو بدو خاناتو أمني مسلمة وأني الريبة تقرت أماني جمدي رفوف. تانا يجوا قدر خانة تأمني قدر رجعت دوبا قلبي نمات أنا خانة طلت قلبي نمات وان قبضو أمام فتشي ها. الرابع. أدينا فرفان أمو. عن أنس رضي الله عنه قال. قال نجي. إنكم لتعلمون لتعملون. إنكم يجون سنجرتين دوبا قال تعملون يجون ندليدا. أعمالا. لتعملون ندليدا أعمالا دلقا. هي أدق. هي أدق يجون سن قلقو تاتي دليدا. في أعينكم. إجتين سن كيسة تقو تاتي دليدا. من الشعر. من الشعر يجون رفين سرة. كنا نعدها. كنا خنوت نعدها إسيلا كون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. من الموبقات. من الموبقات وأن مهلا خرا جنة دوبا تنو تقافت لك كون أران تنيسن. وغرتي دوبا تكو جتني تفتني أستني دليدني. رواه البخاري. أيه. وقال الموبقات. الموبقات. المهلكات. المهلكات يجوا وأن مهلا خاتي يجي قابلين. الخامس. خشادين دين شنفانا. عن أبي هريرة رضي الله الله عنه عن النبي صلى الله الله عليه وسلم ها قال نجي إن الله تعالى إن الله تعالى ربنا لا يغار يجون هنافة وغيرة الله غيرة تليق بجلاله يجون هنافة قرتي دوبا كامل قدنا ساتي ملتو تاتي هنافة وغيرة الله هنافة ربي كترفته آياتي المرء قربان دلقونا ما حرم الله عليه وربي نرترام متفق عليه بخاري مسلم ترولي قال جبنا الغيرة غيران بفتح الغين وأصلها الأنفة على نفتوا بالفنجان أنا ما أنا بالبلاد نجنك أصمت والله سبحانه وتعالى.